Bismillah ar-Rahmaan ar-Rahiim. Salaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Itti dhiisa, rakkoon qabu iyyuu falaas. Obboleewwan keenya addaa, Ramadaana 10 meeqa irra jira? 18. Rabbii kiyya na jaaladhu. Lixii Ramadaani nurra. Oduun waan takka hin goone, uummanni beelaanii, uummanni eeyitaamaa Ramadaana bulii 18 gahe jechuudha. Har'a qe'ee mangistii keenya, mangistii Oromoo fi Islaamaa, ganda Haaja Sawwattichaatitti akkuma bara darbeetitti jechuudha, gargaarsa nama 10f goonee jirra. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin. Uummanni kunniin uummata waan isaanii wanni tun waa gootii fi osoo hin taane as gahii wamaan gaaneedha. Hawwata keenya, bara darbe 50 kiiloo kennamaa ture, barana ammoo gara kiiloo 25titti kan gadi bu'ee fi sababa baajataatiif namni waliin hojjannu gadi bu'ee, kaleessa amma gara biraatitti illee qoodaa turame. Kutaa hedduu garagara keessatti deemnee tanumaan isin biraa geettuu fi Rabbi tanuma keessa barakaa isinii kaahee, insha Allah ta rizqii muluu walitti isinii qabamtu Rabbi isinii haa godhu. Haajichi du'aa irra isinii godhan. Hizbu'a. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kabajamtoota ummata muslimaa, ijoollee keenya ka ala jiru, Haaji Mustafaan kunini nama ummataan miidhamu irra guddaa namni nu qabnu isa kawaada bakkaan ga'u isa. Namni baay'een fira dhabu, uduma fira qabu kawaada keenya nu guutuu haajicha kana haqa isaa nu eeddanii isa laddaa nu dhaabatu. Ifxaaraaf hojjaan, yatiimaaf hojjaan, ulumaa'aaf hojjaan, du'aataaf hojjaan migijje guddaa baay'ee Masgiidaa fi qaba, madrasootaaf illee masgiidaaf akkasuma fiigaa hojjaan. jirra. Kana muluu isaa namni ummanni biyya teennaa akka godinaatitti ilaallatee eeggatu. Haji Mustafaa isinillee Rabbi haa nassaru. Haji Amiin, Mustafaa Rabbi haa nassaru. Amiin, amiin. Adada luqumaa kanaatiin ajrii Rabbi isinii haa Amiin, deemu, Rabbi amiin, barakaa isinii haa godhu Amiin, jedha. amiin. Wasallallahu ala Barakallahu sayyidina fiikum. Muhammad, Allahumma Gara itti aanuun hojiin isaanii ashkarii waaqaati. Hajichi isin argitan kuni hojjetaa Rabbiiti, hojjetaa namaatii miti, hojjetaa doolaaraatiif riyaalaati illee miti. Dheebuu hajjitti deebi'uudhaa qabanii tikeetti mamuraatii heloo jedhaani.